eessaati habiibti eessa biyyi kee bichis arsii ustanoo arsii keessa na ilaal maal taatee dhufte ati eenyu si fide madaamin keen jirtu yooma dhufte turtee erga dhufte arsii eessaati ati arsii bishiis maqaan abbaa keetii maali Abbishuu abbitti namni tokko viidiyoo kana osoo laayikii hin godhiin akka biran dabarre viidiyoo dhaggeeffachuu yoo daqiiqaa isinitti irratti laayikii yoo gootan namoota baay'ee bira gaha inni naafina laayikiin qarshiin kaffalu laayikii miti ka qarshii kaffalu isinii galee laayikii yoo gootan namoota baay'ee bira gaha jechuudha mucittiin kun akkuma mucittiin gaddanii yuutuubii kiyyarratti yeroo jalqabaa fidee amma uummanni sagalee ta'uuf jiru akkasumadha jechuudha isti ka dura isin yaadachiisa mucayyoo ka gaafa jalqabaa fide La akkamittiin bakka kana eenyu si fide bakka kana eenyu si fide viidiyoon kun lamaanii wal fakkaata mucayyoon kun qaamni ishee fayyaa haa ta'u iyyuu malee kan amma waraqaa qabattee dhaabbattu kuni akkuma miilli ishee irraa citee mucayyoo sana ka guyyaa jalqabaa tiktok irratti argee fide har'allee tiktok irratti argee jechuudha ishee kana namoonni tiktok irratti argitan sheerii godha namoonni agarre immoo yuutuubii korraa muraati tiktok irra geessa namoota gurguddaa bira geessisa namoota beektan bira geessisa ijoolleen keenya biyya arabaa keessatti umuu jirti keessaafuu saudii kana keessatti umuu jirti mucayyoon kun maal jette akkuma jalqaba geessanii biyya kiyya arsiidha garummoo madaamin as fiddee nagatte hin beekuette qooyi ijoolleen keenya ka biyyaa uftu kalee gurguramuu ufaa jirti ka kaleetu keessaa yaa'a lukatu irraa cita dhiigatu waraabama jawweef xoorama kanaaf biyyaa baasu ijoollee keenya amma mucayyoon kun joonjoftee jirti namatu akka tasaa itti dhufee waraabe mee akka maal jechuudha qoy seera biyya kana mootummaan kan mallatteesse seera ala akka jarri nu qaltee nu fixuuf mallatteesse as arge moo akkami akka biiroon biyya kana isinirraa cufamu iyyaa maraadha namni takka hin taa'ina mucayyoo kana bakka inni ilaallatu mubaarak musammaafaa asliifaa maakifa bira geessa akkuma ishee tokkoof sagadatan kanaafillee sagadee ta'a ani ishee tokko illee beeku ishee kan illee beeku tiiktookii irratti argee fide garuu baay'ee na gaddisiifte ijoollee keenya amma maadaamiin mucayyoon kun hin beektu bar hin beeku itti mucayyoon kun illee hin beeku itti yoo ati waa gaafattu hin beeku maadaamiin immoo as na fiddee deebite hin beeku itti akkasumatti mana kiimii keessa deemaa jirti akka nama daa'eetti deemuu hin dandeessu mee ilaalaa beekatti isheen deemtu mee ilaalaa bibbifuma ishee kana waan inni fakkaatu mee ilaala nama keessatti namoonni immoo koomentii goja deemtanii abbaa keenya guddaan tuqiin nama koomeneetii immoo maal keessan hojjedhe namicha dullachicha riyaadii wanti jiru sana as jala deemtee albeen tokko tokko bilookkiisi godha abbaa hojjetawu mala abbaa isaati ijoolleen keenya akka dhumaa jirtire koomenii kee achi keessaa hojjechuun jira biyyi koo baaleedha tokkoon kee waa'ee namicha dirama irratti hojjedhe tokkoon kee as jala takka deemte hin barreessin waa'ee ani koomenii maal jee alba'u sana tokkoon ishee namni biyya kana keessa hojjetu tokko namni nuti asitti hin jirtu kijiba kijibina warri koomentii tokko ke blookii si nyaachisa waa'ee namicha leelatti barreessiteenna dhugaa rabbi isiniin jedha abbaa keenya nama guddaadha nama guddaa maali salphoo kalee ijoollee keenya gurgurachaa jiru biyya saudii kee taa'e innummaa hunuu qoratamuu qaba maa kijibdu hin agartu akka inni mucaa lukarraa cite sana ergi as geessee of wallaalte miti Addis Ababaatti miti ergi xiyyaararraa buutee miti kan inni mucaa gorsu mucaan dubbachuu wallaaltee waan isheen afaan ishee xaxamu maa kijibdan abbaa keenya nama guddaa mataa abbaa isheetiin haa dhaabbattu ijoollee keenya caaltimu hin kijibina koomentii teessanii nama guddaa tuqxe ishee ta'e ala beena deemtanii bilookii si nyaachisa tokko obboleettii keetii barka kunoo mana kiimii keessa ijoollee kumaatama meeqa kaleen keessaa yaa'ee akkatti bargaanfattee deemtu deessee kaate sitti hin fakkaatiin kun si galee biyya abbaa ishee keessa jirti sitti hin fakkaatiin biyya namaa keessatti akkatti deemu jirti fayyaa biyyaa baate bar meedikaal lakkaataa kanaan biyyaan baafne bar marammaree maalummaa ishee adda baafatee biyyaa ishee baasee bar har'a garuu laalii waa isheen fakkaattu
Ati nyaattee buluu dandeessa mana arabaa keessa nyaattee ogudee taa'uu dandeessa. Garuu carraan nama tokko immoo akkas miti. Carraa fannise ijoollee keenya. Kun kaleen keessa yaa'uufa. Kun immoo irbaata jawwee ta'uufa. Yaa ijoollee keenya ani waan isinii jiruun qabu rabbumti isinaa eegu. Biyya Saa'udii kana jaayinumaan ofiina bakka. Ani mataan koo dhugaa rabbitiin jamana kana keessa naxxonqolanii na jiraachisu jiru ta'e hin beeku malee waggaa 8-9 ol fixeera mana keessa dhugaa rabbitiin jira. Bahee biyya gala yoo hin jelle bahuu hin danda'u. Sinii gale biyya kana hin ofiina. Biyyuma Saa'udii yommuu hin ofiina bakka. Hinuma hin ofiina. Dhugaa rabbi tarii ijoollee kaan sinii ta'eera ta'uu danda'a biyyi kun. Eeyyee waggaa 2-3 dura biyyi kun biyya nagaadha. Biyya bareeddu. Yoo sitti xonqoltee si argatte malee akkatti kalee si keessa yaasu si qaluu luka sirraa muruu hin jiru biyya kana. Beerota malee waan akkasii biyya kana keessatti argeen beeku. Har'a garuu ijoolleen keenya akka dubartii deessetti kaleen keessa yayyaa'e akkatti deemu jirti. Maadaamii waan mucaan maal taateef mana kiyyatti gattee baate. Rakkoon maali? Seera qabeessaa hin dhufne. Seera qabeessaa miti kan dhufte mucaan. Ani ijoollee keenya gaafa biyyarra namoonni wal mallatteessan mootummaan lamaan akka ijoolleen keenya qalamtu biyya kanatti wal mallatteessu isaanii waan dhugaa rabbi isiniin jedha. Enna ani waan jedhee waan dubbadhu lena wallaalee mucittiin kun baay'ee mata kagara. An dhugaa rabbi bakka ijoolleen keenya amma mucayyoo tokko fa'aa agartaniiti yoo ta'e qeerransa waliin hojii hojjetti mana keessa qeerransa waliin qeerransi mana keessa deema. Ani ijoollee keenya dhugaa rabbi isin haa eegu biyyi Saa'udii kun baddee jirti jechuun mucayyoon kun immoo ani bakka jiru wallaal akkuma mucitti kan gaddaa sana miilli ishee raacitu haa baatu iyyuu malee mee akkaataa isheen deemaa jirtu mee ilaala mana kiimii keessa waan takka hin beektu bara mucayyoon kun illee amma waan takka hin beektu gaaffii gaafatu malee hin beektu maadaamii asna fidee bichaa beekti malee hin beektu si galee qorichaan ijoollee keenya sammuu jahanjessanii maraachanii biyyi keenya fakkeenyaaf nama tokko maal jedhan beektani shamarra biyya arabaa ishee maraatu jedhe maanni arabni sammuu tokko achi gashaarte ijoollee keenya ijoollee kalee keessa yaafatan maal beektan mucayyoon kun amma kabargaanfattee akkatti deemtu deessee kaate wayii isinitti fakkaachuu danda'a garuu akkasinitti hin fakkaatin kunoo bifaan duutee bifaan saree fakkaattee arabni akkatti mana kiimii keessatti gattee mee ilaala osoo obboleettii kee taate maal sitti dhaga'amarra utoo si taate bakka mucaa kanaa bu'aa yaada amma fakkeenyaaf ijoollee tokko mee ilaalan kan sirbu tiiktookii kanarraa inshallah rabbi waa isinitti haabuus warri too hiriyaa keessan obbolaa keessan osoo biyya arabaa keessa rakkatanii warri sirbatti banatanii sirbitan sagalee ta'uu fi diddan hima argattan inshallah hima argattan rabbi irraa nuti illee humna hin qabnu homaa isiniin goonu rabbi isiniif haa deebisu keessaafuu warri biyya kana keessa waggaa 7-8 teessanii miidiyaa gurguddaa qabatanii muuziqaa banatanii sirban ani keessaafuu shamarran akkaataa garaa akkam jabaattu jedhaani akkam garaa jabaattu akkam garaa walitti jabaattu mee amma kana agartee maal jetta amma kun dhugaa rabbi isinitti ma duuteetti bar duuteetti amma mucayyoon kun hin duuti amma yoo daftanii illee qaqqabu baattan hin duuti mucaan kun dhugaa rabbi isinitti ma hin duuti kun ilaali waraqaa tokko asiif achi deemsisti waan fuutu waan bu'ee waan keessu hin beektu bakka si galee ijoolleen keenya gaafa biyyaa baatu hojjechuuf miti keessaaf warra Saa'udii kan dhuftu kan milkaa'e harka dhibba keessaa nama 3-4tu milkaa'e hunda milkaa'e isinitti fakkaatin amma baay'een keessan ijoollee hundaatu milkaa'e hojjetatee gara isinitti fakkaachuu danda'a no kaan reeffa fe'amaa kaan asitti maraataa kaan immoo araba tokko kutee shintibeetiitti dhaqa kaan immoo itti budee ajanii qalu ijoolleen harki fakkeenyaaf miiliyoonni tokko biyya kana yoo ofe nama 100 caalaan galtu ka Itoophiyaatti deebitee galtu nama 100 hin caaltu an dhuguma rabbi isiniin jedha mee ijoolleemti biyyarraa obbolaa keessan fa'aa biyya kanatti fiduu jirtan biyyan beektani maalummaa biyyaan beektani fakkeenyaaf Dubaay teessanii as gara Saa'udiitti warra ergitani mee dhaabbadhaa ilaalame osoo kun hankee taate osoo kun hiriyaa kee taate obboleettii kee taate haadha kee taate otoo si taate akkam taatame maal sitti dhaga'ama hin hojjedha jettee sangaa gurgurtee lafa gurgurtee biyyaa baata gaafa biyyaa baatu garuu waan kana si fudhata otoo siiti akkam taatame akkam taata har'a birri 50-60 gaafa namaaf laannu hin maraanna iyyine maaliif birriif biyyaa baane waan ta'eef har'a garuu warri kun milkaa'inni isaanii karaatti hafee ofillee dhabani birriillee dhabani wayii fi biyyaa baanillee dhabani kana jechuun birrii ofiitiin of gurguruu jechuudha bar biyya kanatti biyya arabaa kana gaafa uftanii
birrii ofiitiin hanqabdeen gurgurtanii daldalaaf kuma ibbala malaattanii of immoo gurguru gaafa dhuftan luka sinirraa murama harka sinirraa murama akkuma arguu jirtan ijaan agarre ka jettee miti ijaan agarre siigalee ijaan arguu jirra kana barbaacha uftu yoo ta'e malee hojjedheen jijjiiramaa hin jiru biyya kana keessa biyya Saawudii kana keessa hojjedheen jijjiirama soba akka carraa ta'e nama tokko lama sadiif milkaa'uu danda'a garuu harki caalu kun akkasuma mana kibii keessa rakkachuu jira siigalee of abuu jechuudha kuni bar of abuu mee wal gargaaraame akka carraa ta'anii warra akkas karaatti kufan kana aniifis warri milkoofne immoo warra rabbi nu gargaare waggaa amma kanaa teenye mee warra akkasii haa milkeessinu karaa irraa haa kaafnu lubbuu isaanii haa qaqqabnu gargaara waan qabdanii laayikii haa ta'uu sheerii haa ta'uu birrii haa ta'uu warri waraqaa qabdan bira qxanii gaafachuu ta'u bira aabbadhaame har'a isin jabaattanii yookaas immoo cimtanii miti kan rabbiin guyyaa har'aa isin ga'e dhugaa rabbi inni akkasiniin jechuu barbaada baay'ee takka miira keessa galee jira ifa manarraa ta'a keessaafuu gaafa mucittii kana arge akka tokko mataan kiyya naannee dhugaa dubbachuu fi namoonni immoo jira deemtanii ammallee akeekachiisa kan isinii kennu abbaa keenya guddaa kan imbaasii keessaa hojjetu maqaasaa oofte warri jettanii bilookki nyaattan hin barreessina abbaa kee guddaa maaliiti isuma kan imbaasii keessa taa'ee ijoollee keenya fixaa jiru in kijibina waa imbaasiin dubbatii